بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, daawwattoota Madrasaa Sabaah, akkasuma warri miseensa taatanii nu biratti galmoytanii lakkoofsa keenyaan WhatsAppii keenya keessatti barachaa jirtan, bakka jirtaniin nageenya Rabbii isinirra haa jiraatu jechaa, egaa har'aan tana darsiin keenya kaa darsii 10ffaa Madrasaa Sabaah irraa qaayidaa nuraaniyyaa isin barattan yommuu ta'u, buchisiisota qubee afaan Arabaati jechuudha. Buchisiisota kana kitaaba agarsiisaa keessattis kana dura barannee jirra waan ta'eef gonkumaa isinitti jabaata jedhee hin yaadu. Daawwattoota keenya, ajajaa fi gorsa nuti isinii kenninu fudhattanii jala deemtanii barreessitanii tartiibaan nuu ergitu taanaan, Ramadaana dhufu, yeroon itti waraabaa jirru kun naannoo Rabi'al Awwal keessa. Gonkumaa yeroo namni Qur'aana qara'u isin hin hawwitan, wajji qaraatu jennee abdii qabna. Madrasaa kanatti kottaatii galmaa warri hin galmaa'u isiniin jechaa. Egaa warri galmoytan, darsiin keenya guyyaa har'aa buchiisota afaan Arabaati, insha Allahu ta'ala ka wajji barannu taati. Insha Allah guyyaa boruu fakkeenyaaf baw, bay, taw, tay ka jedhu barannaa. Har'aan tan ammoo akka fakkeenyaaf a, i, u waan akkasitti ka wajji barannu. Insha Allah darsii as deemtu keessatti waan jiru hundaa ka adda baafattan taha. Nu wajji turaa isinin jenna daawwattoota keenya. Hamleen sinaa jabaatu, darsii Quraana biraa hin hafinaadha. Namni afaan adda addaatu baratee dubbisuu jira. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darsii keenya 10ffaa wajjin turtii gaarii. Egaa daawwattoota keenya, ahlan wa sahlan, darsii keenya 10ffaa ka qaayidaa nuuraaniyyaa wajjin baga nagayaan dhuftan isiniin jenna. Assalaamu alaikum isiniin jechaa, egaa obboleeyyan kiyyaa, ajaja nuti jennu takka takkaan jala ka deemtan yoo ta'e, wanni isin daftanii Quraana hin finneef tokkolleen hin jiru. Egaa qaayidaa nuuraaniyyaa jechuun isa kana. Qaayidaa nuuraaniyyaa irraa bakki barannu bakka kana darsii 10ffaadha. Inshaa Allahu ta'ala warri appii qaayidaa nuuraaniyyaa irraa fayyadamtan garuu har'aan tana gaa update hin goone, sababiin isaa aakhir ashahri viidiyoon kun kan maxxanfamaa jiru. Xiqqoo kaampaaniin appii create ittiin goonus kafaltii barbaada sanumaa fi mee inshaa Allahu ta'ala gaa har'aan tana inshaa Allah gara fuulduraatti update isiniif goona. Ammaaf asumarraa daawwattanii waan barreessaa isiniin jedhame barreessitanii, waan ammoo dubbisaa isiniin jedhame dubbistanii ergitu jechuudha. Okay. Alif waan fataa ta'e tokko ni buchisiisa jechuu isinii himeen jira. Waaw immoo waan dammaa ta'e ni harkisiisa, akka dheeratu godha jechuu isinii himeen jira. Yaa suknaa immoo waan kasraa ta'e ni harkisiisa jechuu kana dura kitaaba agarsiisaa keessatti bareechinee bareechinee barannee jirra. Har'aan tana irra deebuudhaan sanuma jechuudha insha Allahu ta'ala kan wajji barannu. Okay, na wajji jettu jechuudha barreessitanii kaatanii. Inni kun ni buchiisaa, inni kun ni dubbifamaa, walitti maal ta'u? Baa, buu, bii. Warri kalariin isaanii addaa kun ni buchisiisu, warri immoo kalariin gurraachaa kun ni qaraamu jechuudha. Taa, tuu, tii, saa, suu, sii, haa, xuu, xii, khaa, khuu, khii. Harkisaan jira beekaa, kha, khu, khi isiniin jechaa hin jiru. Raa, ruu, rii, zaa, zuu, zii, xaa, xuu, xii, dhaa, dhuu, dhii. Ifa miti buleen kiyya? Faa, fuu, fii, haa, huu, hii. Hii jennee jira. Yaa, yuu, yii, aa, uu, ii, jaa, juu, jii, daa, duu, dii, dhaa, dhuu, dhii, saa, suu, sii, shaa. Shuu, shii, saa, suu, sii, daa, duu, dii, caa, cuu, cii. Okay. غا، غو، غي، قا، قو، قي، كا، كو، كي، لا، لو، لي، ما، مو، مي، نا، نو، ني، waa, wuu, wii. Darsii keenya guyyaa har'aa daawwattoota keenya bifa kanaan xumurree jirra. Inshaa Allahu ta'ala qariiban darsii 11ffaa ka kanatti aanu maw, yay, yaw waan jedhu tokko ka walitti deebinu taha. Egaa daawwattoota keenya osoo abdiin murre darsii keessan akka jala deemtan abdii guddaa isinirraa qabna. Ajaja barsiisaan yookiin ustaazni jedhu tokko yoo ka jala deemtan taatan galma gahuun keessa shakkii hin qabu. Wajjin Qur'aan haa finnuu warri hin galmaa'in galmaawaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa daawwattoota keenya bifa agartan kanaan sagantaa keenya guyyaa har'aa barannee raawwannee jirra. Inshaa Allah sagantaa kanarra qulqullina qabuu fi kwaalitii qabuun kan walitti deebinu taha. Qur'aana Rabbiirree inshaa Allahu ta'ala ni qaraasifna. Suuraa Faatihaa irraa kaasee hanga suuraa Ammaatti kitaaba isaadhallee qopheessinee viidiyoo isaallee qopheessinee bifa bareedaa taheen barsiisaatiidha jirraa. Aappii keenya fayyadamuu hin dagatinaa. Aappiiwwan keenya madrasaa sabaa keessaa'uu keessa akkasuma qaayidaa nuuraaniyyaatii fi akkasumas obboleeyyan kiyya aappii keenya ka kitaaba agarsiisadha. Faayyadamuu hin dagatinaa isiniin jechaa warri miseensa madrasaa kanaa taatanis baga gammaddan warri kaanis inshaallah dhiheenya kana yoo rabbiin jedhee raatee eebba barattoota muraasa naannoo barattoota 30 kan isinii gadhiifnu ta'a waliigalli madrasaan sabaa qubee afaan arabaa barsiisee eebbisee nama 110 ta'a jechuudha inshaallah ati immoo warra as deemu keessaa bi'idnillah kan galmoytu taate jennee abdii sirraa qabna barnoota kee wajji turtii gaarii wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa.